Humna agarsiisan. Mahatma Gandhi fi Nelson Mandela ni beektan. Waan godhaa turan apartheid South Africa keessatti. Mandela biyya fi keessatti gurraachi dheengadde adiin Yuuroop irraa dhufe, Ingiliz irraa dhufe, Afrikaatti gale. Maal godhaa ture uummata sana? Akka jiru magaalaa qabatanii magaalaa gurguddoo gurraacha keessaa baasanii fixanii baadiyyatti galchan jechuudha. Achi taa'aa qotaanuuf waan qottan san magaalaa fidaa jaanis bilaashii kaffaltii malee. Duuba maal godhaniif yoo dhimma qabaatte magaalaa seenuu feete, seera South Africaati gaafa sanitti jechuudha. Dhimma yoo qabaatte, biyyuma kee magaalaa seenuu yoo feete, paaspoortii sii kennan. Paaspoortii garsiistee check point irratti paaspoortiin dabartee dhimma gaggeeffattee baate jechuudha. Maandeellaan duuba akkamitti biyyuma tiyya keessatti dhaladhee guddate, adiin dheengadda biyya irraa dhufe paaspoortii naa kenna akkaan karaa tarkaanfadhee dabru jeeti national TV fuula dura dhaqee paaspoortii san cire jechuudha. Sababa saniif hidhame. Paaspoortii ciree har'a booda paaspoortii alaan biyya tiyya keessa bilisummaan deema jee waan feetan na godha. Fuudhanii hidhan. Amma 27 yookaan 23 haga hidhamu san hunda eenyu duubaan ture? Gurraachaan lafaa kee lole jechuudha. Uummanni South Africa lafaa kee inni hidhaa taa'e warri isa baasise seerri jijjiirameetii miti. Warra duubaan jiru san galgalaa ganama mana hidhaa san dura dhaqanii lolanii mootummaa san akka seera jijjiiru isa goosisan jechuudha. Mahatma Gandhi seenaa isaa quba qabdan hundi keessanuu. Ingiliz guutuu Indiyaa irraa baase nama tokkicha akkamii eegale? Bilis barumsaan Indiyaa irraa graduate godhee kutaa 12 Ingilizitti ergan law baratuudhaaf, seera baratuuf. Law baratee, seera baratee, gizee xumure digirii isaa fudhatee Indiyaatti deebi'e. Za'aa sanitti Indiyaa ka bulchaa ture Ingilizi uummata adiidha jechuudha. Law fudhatee, seera fudhatee, baratee biyya fi dhoqee mana murtiitti gaaf tokko Indii fi adii wal lole kararratti uummata kana fuudhanii mana murtii geessan. Bakka Indiyaa bakka bu'ee Mahatma Gaandiin dhaqee jechuudha. Lammii kiyyaa fi falmadha jee mana seeratti. Kaanis akkasuma adii qabatee dhaqe Ingilizinis. Hogguu achitti mormii godhan abbaan achi taa'ee irra murteessa. Balaan hangaa maal jeen, no, Indiin mirga hin qabdu, adiitu moohee keezii kana jaaniin. Achitti duuba digirii isaa ciree gabbee Mahatma Gaandiin waan amata 4 baradhe Ingiliz dhaqee faayidaa yoo naaf hin finne, hawaasa kiyya kana ka miidhamaa jiru yoo mirga isaanii hin kabachiisne, barumsiin an baradhe faayidaa inni maal qaba jedhe digirii isaa ciree South Africa kute, biyyallee dhiisee kute. South Africa dhaqee maal eegale? Daldala bittaa fi gurgurtaa keessa seene jechuudha. Dhiise, barumsa isaa dhiise. Gaaf takka duuba maaltu isa kaase? Apartheidii jira. Apartheid akkuma Ameerikaa gaafa Ameerikaa godhaa turte sana jechuudha. Adiin fuula dura taa'a baasa, gurraachi duuba taa'uu qaba ka jedhu seera san qaban ammallee isaa zaman sanitti jechuudha. Duuba Mahatma Gaandiin tikeeta xayyawanni muratee tikeeta baasaa baasa horee fuula dura taa'e. Kalarri isaa xiqqisho gurraacha dhiyaata Mahatma Gaandiin. Deemee dura taa'ee maal godhe? Hin ka'u jeen asirraa. Adiin dhufanii ka'e jaaniin, ati gurraacha duuba taa'uu qabdaa jaaniin, baasa kanarra taa'uu hin dandeessu. Hin ka'u jeen asirraa. Fuudhaniiti isaa nam lamaan qabanii baasarraa darban, baasa deemaa jiru. Rooba keessa dhoqqee keessatti lafaa kee dhoqqee san xaragatee dhagaa jeen, yaa Ingiliz, yaa uummata adii dhagaa jeen. Arraan tana isin baasa xiqqaa kanarraa lafa na darbitanii mi jeen, ani biyyatti galee Indiyaa san guutuu yoon isin ariinnaa agartan jeen godhee agarsiiseen duuba. Nutis namni nutilleen yoo uummata akkana miidhamaa jira, eenyuuf hidhamaa jiran, eenyuuf miidhamaa jiran, eenyuuf agabaa jiran? Uummata Oromooti. Uummanni kun yoo boru milkaa'u, hidhaa kanarraa ba'ee yoo Oromiyaa bilisoomsu, nuti hundi harka baasuu deemna, mee qoodni keenya jee yoo arraan tana isaan cinaan dhaabbanne, gaafa milkiin dhufte, gaafa injifannaan dhufte afaan kamiin haasofne? Uummata san bira dhahee afaan kamiin haasofne? Laal, hojjetaa warshaa takka keessa uummata hojjetan, employee, gaaf tokko maal godhan? Uummanni warshaa keessa hojjetu kuni complain godhan, galgalaa ganama rakkoo himatan, miidhamaa jirra, mindaan nuun kafalamu gahaatti, daballaan sa'aan jiru, cunqurfamnee jirra, namni hedduu dhiphateetuma haasa'u warshaa kanarraa complain heddummeesse. Duuba gaaf tokko hun maal godhani? Hogguu isaan dalagaa seenanii warshaa san dalaguu deeman, barcuma isaan irra taa'anii dalagaa dalagan san gubbaa xalayaa kaa'aniif maanajarri warshaa sana jechuudha. Xalayaa kana nama baqeessee ilaala. Hogguu ilaalan xalayaan maal jetti? Ilaa har'aan tana namni isin dura dhaabbatee gufuu isinitti akka isin hin guddan, akka isin bilisummaan arkanne, akka mindaan isin hin kafalamne, akka isin bilisaan hojii kana hojii keessa hin hojjenne namni isin godhaa ture warshaa kana keessatti har'aan tana du'ee jira jaaniif. Ulii isin bilisa. Mindaan inni harkattan isinii dabalama. Bilisummaa keessan akkamee jira. Sa'aa feetin daleedan gammachuu qabdan jaaniin. Duuba. Dhumarra maal katabaniifi namoonni namtichi ilaarraan kanaa isin cunqursaa ture warshaa kana keessatti arkuu feetan reefkasaa du'aa isaa jechuudha. Bakka kanaa dhaqaatii reefkasa irratti hirmaadhaa jaaniin. Namuu dalagaa dhiisee hiriira biyya bakka san dhaqa jechuudha. Ogguu achi dhaqan reefka wayiitu jira achi saanaa waan meeshaa wayii akkana ta'a. Meeshaa kana keessa daawwitii gubbaarra jira. Reefka kana laalu namni hiriira biyya dhaabbatee ilaalaa jechuudha. Dhaqanii gubbaa dhaabbatu maal jaa tokko tokko osoo bira hin geenye aboo bagadu abaaramaa kun isin irraa kun hulii bilisummaan harka hulii injifannaan tiinaa deebite jedha. Garuu gizee dhaqan waan biraa isaan eegaa jira achitti. Akkas godhaa jiran nuti bara. Injifannaan keenya abalu TPF irraa darbinu maal haa darbinu uummata kanaa nu darare gaafa isaan irraa darbine hoo guddaa biraa gaara finnee lafa keenya jira ammas. Kana wajji qabsoo goona ammas. Kana gizee nurraa kuta ka biraa finnee lafa keenya. Saniifu seenaa isinii fixuudhaaf uummanni walitti qabamanii hiriiraan dhaqanii gizee laalan saaxina yookaan reefkaa san gubbaa kafana gubbaa gizee gal laalan wanni isaan harkan maali daawwitii jira daawwitii muraayaa keessatti laalu jechuudha. Reefkin jiru keessa daawwitiidha. Oguu gal laaltu ifa garan achi keessatti ifiif gufuuf taatanidha ergaan gufuun teenya nuti. Nuti yoo dura dhaabbannee ilaa ammaan tana gufuun Oromoo irra guddaan Oromooti. Gufuu tana dura kaasuuf ifirratti hojjechuu qabna. Namarratti osoo hin taane dura ifirratti haa hojjennu.